وائه برنوتار ودبچويانا واندبنه بربانا نمو عليه قلان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إجاهر أجباب من كلال بديمنو إن شاء الله والروتا بالبلا أندرويد فيدم تنيف يمكن سامسونج ور فيدم تنيف قرآن أبليكيشني قرآن تجرا كان هيكا أفان روماتيس في الرقابو أكسمس هيكا معرفة في الرقابو عربي اللي هيكا تفسيره هدو بكتوكو تكابتك جرو أبليكيشني إرادو بسوفيس إراقارو فيس باقي مجتها تقوئي إساوال اسم برسيسو في وروني كبدن دروني كبدني وروني إنكامني أكاتا داورودي تقولتني في إسا كارغمتن مكا إسا مالكته إن شاء الله كوالين إلى اللتاء نفانا بوا. Dura dursine Play Store seenna eega Play Store banne accounti qabachuun dirqama Google accounti qabachuun dirqama Google accounti maal akka ta'e fi akkamitti akka banamu inshallah yeroo biraa kalti deebinu ta'a. Ammaaf eega Google Play banne booda bakka search jedhu kanarratti Qur'aan Android jenne barreessina kuno innu dhufee jira isa kana jechuudha. Isarratti click goona yookiin ni cuqaasna isaawwan armaan gaditti dhufan kana keessa Qur'aan for Android ka jedhu isa kana buufanna jechuudha. Nama iddootu download godhatee jira inshallah isa banna. Eega bannee booda kallattiidhaan install goona. Buusuuf yaalaa jira. Alhamdulillah bu'ee jira. Open ka jedhu kana cuqaasna gara Qur'aanaa seenuudhaaf. Eegasii download required ammallee egaa applicationii bu'ee booda database yookiin ammoo wanta applicationii sun bilbilarratti gadi buufatu akka deebinee download goonu nu gaafata. Yes tajettu tana tuqna. Ayyee percentage 0 ra jira hanga inni xumurutti ni eegganna jechuudha obsaan. Percentage 10 megabyte isaa 70 waan ta'eef hedduu guddaadha. Applicationii kana kan biroo irraa wanni adda isa godhu tokkoffaa afaan nutti dhiyaatuun afaan nuti nu beeknuun walitti qabatee jiraachuu isaa. Lammaffaa immoo haala Qur'aanumaa wal fakkaatu Qur'aanuma qabatamaa Qur'aana hard copy yookiin ammoo waraqaa irratti barreeffame kanaan kan wal fakkaatu ta'uu isaati. Hedduu mijataadhaan isa fayyadama insha Allah. Walumaan ilaalla. Percentage 98 dhibba fixatee jira. Process godhaara inni baay'een turu. Alhamdulillah Qur'aanni jedhame sun kana banamee jira jechuudha. Fakkeenyaaf suuraa Al-Faatihaa bannee yoo qaraanu kuno Qur'aana bitaa mirgatti fiduudhaan akkuma Qur'aana irraa qaraanu sanitti qaba jechuudha. Amma setting isaa keesseenuudhaan wantoota tokko tokko sirreessina.
ifama setting keessa eega seenne new background kan hoggaa barreessi balleessinu kuno waraqama quraanaa fakkaata yoo akkatti irra caalaa jechuudha. Tabiroo translation yookiin immoo tafsiira argachuudhaaf mallattoota gloobii qabdu ta'a yookiin isii tana tuqnaa isii keessa eega seennee Amharic translation ka jedhu jira. Arabic Baghawi كجدو جرا إعراب قرآن تجرا ابن كثير جلالين مختصر تفسير ميسر قرطبي سعدي طبري هدو أفان إنجليفات نسي إنجليفا بربادين عبد الحليم كجدو ممكن كي كمي English translation مفتي تقي عثمان translation صحيح international كجدو Inggilif fakkeedhaan hedduuwwanni walitti gala isas buufatuu hin dandeessu isa ajajnu baay'ee xiqqaadha meegaabaayitiin isaa inni bu'ee jira. Kan biraa ammoo kan nu barbaannu Oromoo translation by Gaalii Abbaaboor isa kana isa buufanna jechuudha. Innis nu bu'ee jira. Warroonni Arabiffaa immoo tafsiira hedduu waan ta'aniif kan salphaa ta'e tafsiira al-muyassar yookiin jalaaliin illeen akkuma isaanii Arabic mukhtasar tafsiir Arabic muyassar tafsiir lamaan kana keessaa tokko ni buufanna. Kun sadanuu bu'anii jiru. Warroonni bu'an kunoo download jedhaniitiin tartiiba kana qabatanii taa'anii jiru. Amma gara Qur'aanaa deebi'uudhaan inshallah gara Qur'aanaa deebina. Isa kana amma hoggaa fakkiidhaaf ayata qara'uu barbaanne ayata kana tuqnaa isarratti kuno sadaniinu bakka tokkotti qabeenu fida jechuudha. Kun karaa ittiin argachuu dandeenyu keessaa isa tokko. Kabiraa ammoo qara'aatuma dubbisuu yoo barbaanne akkattis banuu dandeenya. Lachuu bitaa mirgatti haala kanaan nu fida. Kana caalaa ammoo kan irra namatti mijataa ta'e namatti tolu seetingii keessa seennee suuraa dual page performance jedha. Isii tana nalaala dhiifama. Dual page performance isii jettana laala. Isii jalatti maaltu jira? Wantoota maarkii tanatu jira. Eega isa tuqne booda maaltu jira? Qur'aan in translation in dual mode. Qur'aana fi tafsiira al tokko fuula irratti agarsiisa jedha. Isa kana irratti cuqaasna mee akkam akka ta'e walumaan ilaalla inshallah. Cufneetiin deebinee ilaalla. Mee Qur'aana kennee hubannu dhiifama. Guutumatti cufna. Fatiha qaraatii Qur'aanaa bakka tokkotti tafsiira ammoo bakka tokkotti bakka kaanitti jechuudha. Guddinni yookiin ammoo saayizii ittiin dubbisuu barbaannes akkasumas dabalaa deemuu hin dandeenye jechuudha. Isa eessaa arganna yoo jenne gara jalaa gadi dhufuudhaan translation performance ka jedhu kanarratti
saayiziin kiyya 15 qofaa kanaafuu isa dabalee jechuudha haga barbaade kuno naa dubbii naa fidee jira bakkiidhaaf aayaan tokkoffaa faatihaa bismillahir rahmaanir rahiim ka jedhu isa kana asillee highlight godheetiniin akkasumatti nuuf fide jechuudha alhamdulillahi rabbil alamin jennee yoo isa tuqnu innillee asiin highlight godhee ka isaa nuuf fide jechuudha afaan lamaanuu jechuudha mee afaan biroo itti dabaluu yoo barbaanne hiikaa fakkeenyaaf amaariffa daballaa amaariffa yoo daballu cufneetiin deebina kuno afaan oromootiin ingiliffaan ni jira gaalii abbaa bor kitab muyassar saadiqii fi saadiq indasaanii habiib jedha ka amaariffaa kana jechuu isaati haala kanaani hir'isuu yoo barbaannes asuma dhufnee abbaa barbaanne irraa kaasnee afaan oromoo qofa irratti yookiin ammoo afaan barbaanne irratti deebisuu dandeenya jechuudha haala saniin qur'aana insha Allah fayyadamuu dandeenya warra dubbisuu qofaa miti dubbiseellee itti fayyadamu nu haa godhu warra qur'aana yeroo hunda qara'u rabbi nu haa godhu warra qur'aana maatii qur'aana rabbi nu haa godhu har'aaf egaa kanuma isiniin jedha anas kan fayyadamu isinis warra dhaggeeffatee fayyadamu rabbi nu hunda haa godhu hanga ergaa biraatti walitti deebinutti wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh